Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota YouTube Jamaal Abduu daawwattan ilmaan Oromoo akkam jirtan nagaa qabdanii siyaadeetiin jira ilmaan Oromoo warri na daawwattan baay'ee isin jaaladha dhugaa isiniin jedha baay'ee onnee kiyya keessa jirtan bakkuma jirtaniin nageenyi kiyya gaarreen kutee laga kutee akka qilleensa naannawee akka jettii akkana naannawee isin bira akka qabu abdiin qaba akka isin bira ga'u. Ayyengaa daawwattoota ilmaan Oromoo YouTubein kun guddachaa jira guddisaa kaffi godha giraawun godha like godha hoggaa seentan like YouTubein hoggaa like gootan YouTubii hundarra naannawa viidiyoon keenya akka jaalatamu akka haasawa firii gorsa firii namaaf dawaa ta'u abdiin qaba akka guddatu baatii tokko keessa baatii lama anillee ofitti namana. Kanaafuu YouTube kana like, subscribe, share godha maatii keessaniif hiriyoota qabdan garee hundarratti afeeruudhaan YouTube kana guddisaa isiniin jedhe ilmaan Oromoo daawwattoota keenya. Har'a dhufeetiin jira dhiifama naa godhaa. Maaliif yeroo hunda liivii irra ba'ee yookaan yeroo hunda viidiyoo upload isiniif godhuu hin dandeenye. Kanaafuu baay'ee ofitti hin gadda sagantaa wanta hin qabneef. Kanaafuu yeroo sagantaa qabaadhe yeroo isinillee YouTube hin guddate YouTube kanarratti dalagaa kiyya jedhee sa'aatii 24 oduun qabu. Gorsan qabu, barumsan qabu, namoota beekamtii qaban asirratti isin afeereefaa akka isin natti gammaddan akka isiniif wanta barumsa dawaa ta'u akka hin dabarsu abdiin qaba. Kanaafuu har'a gara sagantaa keenyatti seenuun qaba. Kan itti dhufe sagantaan guddaan waa'ee barumsaati. Har'allee waa'ee gorsaati. Gorsa keessumaa warra biyya ambaa keessa jiru Suudi Arabiyaa, Beeruut, Dubaay fi kantoota biyya Arabaa hundarra jirru wantoota adda addaa kan nama baay'ee nama cinqisiisan wanta amanuudhaaf illee baay'ee nama ofitti hin amanne tokko miidiyaa Mubaarak Masammaa irratti yoo agartanii jiraattan baay'ee dubartiin keenya haala saniin miidhamaa jiranii garuu sanirraa waa xiqqoo dubbanna ammallee sagantaa yoo arganne garuma siyaasaa keenya haala Oromiyaa keessa haala biyya Itoophiyaa keessa jedhamtu tana keessa qo'annaa maal akka jedhu Ayyengaa tarreessaadhaan isiniif dhiyeessinaa YouTube kana garuu ammallee akka hin daganne subscribe like ishee quba laal akkana ol dhaabatte san deemtanii laale godha ishee dhaabban gargaarsa guddaa qabu. Maaliif YouTube hundarra dhaqa viidiyoon kun hoggaa ishii akkana gootan warri daawwattan hundi keessan. Kanaafuu amma gara sagantaa kiyyatti seenaa yaa ilmaan Oromoo. Kanin jechuu barbaadu warri biyya Arabaa keessa jiraattan fakkeenyaaf miidiyaa Mubaarak Masammaa irratti yoo dhageessan uummata biyya Arabaatiif yookaan dubartiidhaaf baay'ee sagalee ta'aa jira obboleessi keenya kuni baay'ee isa haa guddisuu baay'ee isallee sadarkaa guddaarra rabbiin wanta inni yaade hunda isaaf haa godhuu jenna duraan dursine maaliif nama tokko yeroo nama ta'ee namummaa obbolummaa isaa gargaaru nama akkisii du'aa goonaaf jechuudha. Kanaafuu warri biyya Arabaa keessatti dubartoonni isiniif lakkisaa dubartoota ilmaan Oromoo lakkisaa of baradhaa dhugaadhaa namni tokko akka isin ganu akka maallaqa keessa isin nyaatee isin baqatu osoo beektanii abbaan fedhe maallaqa isaan kennu abbaan fedhe garuu jaalattaniiti jaalalli wooma jiru hin jaalatinaan jedhu jaalalli uumama ilma namaa wajjin uumame rabbiin gaafa hunda keenya uumu jaalalla akka nama jaalanne wajjin jireenya oofannu kun karaa amantaa keenyaatiin illee jira amantaa abbaa fedheetiin illee jira. Kanaafuu yoo jaalannu garuu maalirraa eegama duraan qo'achuutu nurraa eegama. Qo'adhaa dubartii ilmaan Oromoo qo'adhu. Nama tokko yookaan gaazexeessaa tokko kitaaba tokko footoo gubbaa isaa agartee kitaaba san hin jaalatin. Kitaaba san waa'ee isaa kan bartu yoo keessa seente yoo keessa sirriitti ilaali aggalaabbattee dubbifatte keessa sirriitti wanta isaa yoo dubbifatte siif bu'aadha barumsa. Kitaaba haala saniin barumsa irraa fudhanna ilma namaa tokko
uffata inni uffate, qalama isaa, haasawa isaa ilaaltee garuu onnee kee keessa dura dursite yoo naquu dhabde baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Maaliif nama tokko jaalachuun dura waa'ee ummaa isaa qo'achuudha. Yoo dandeesse keessa buutee maatii isaa qo'adhu. Maatii isaa, bakka inni dhufe, yaada isaa, maalummaa isaa kana sirriitti beektee yoo heerumte yookaan yoo jaalatte jaalatamaadha. Jaalatamaadha. Yoo heerumuu barbaadde warra kee waliin heerumi. Warra kee beeksisi. Isa warra kee beeksisi. Maalummaa isaa warri kee ati sirrii beekuu qabda, qo'achuu qabda. Kanaafuu please dargaggeessi Oromoo immoo wanta akkanaarraa of eegi yaa obboleessa kiyya. Maaf ati dargaggeessaa miti? Humna qabdaa miti? Dalagadhu. Biyya Arabaa keessa teessee, biyya Arabaa biyya itti dalagamtee jijjiramu keessa teessee, biyya dalagdee carraa guddaa dalagattee bakka gahaa sadarkaa gahaarra geessu biyya kana keessa jiraatte maallaqa dubartii obboleettii keetii gowwomsuun bu'aan qabu. Bu'aan qabu. Maaf of shawwadda? Amma ishii qofaa miti kan shawwadaa jirtu, mataa keellee sobaa jirta. Dhiironni baay'ee yeroo dubartii heeruman, yeroo dubartii jaalatan, yeroodhaaf yookaan maallaqaaf yeroo itti fayyadamee akka kondomii gatuudhaaf namoonni baay'ee karaa saniin dhufa. No! Sun dubartii osoo hin taane mataa keellee sobaa jirta. Ati yeroo dorgummaa yeroo ammaa tana sa'aatii takka daqiiqaa takka maa of jalaa gubda? Daqiiqaa takkitti maa of jalaa gubda? Daqiiqaa takkitti dubartii dhiisi ati daqiiqaa tokko maa of jalaa gubda? Ati ilma dhiiraati, humna qabda. Dafqa kee dalagadhu. Heerumi. Ergaa heerumtee booda mucaa keetiif wanta gaarii qulqulluu ta'e siif qofa osoo hin taane mucaa kan kee kas duuba dhufu kan abbaa isaatti baay'ee gammadee korra'u. Abbaan kiyya wanta akkanaati jedhee mucaan kee kan sitti gammadu dhaalchisi. Ilmoon kee garuu sitti qaanfachuun qabu dalagaa keetiin. Maatiin kan keessatti qaanfachuun qabu. Nama ta'ee nama jechuun of danda'ee nama danda'uudhaaf, nama ijaaruudhaaf namni kan nama ta'e. Kanaafuu please wanta akkanarraa deebi'aa dargaggeessi Oromoo. Dargaggeessi Oromoo yeroo humna qabaattan, yeroo biyya carraa akkanaa itti dalagaattee jijjiiramuu dandeessu, baatitti qarshii 20,000, 25,000 biyya itti argattu keessatti wanta akkanaa hin dalagin. Hin dalagin. Dargaggeessa Oromoo wanta akkanarraa dhaabadhu. Kun siif hin ta'u. Maaliif miliyoona zarafuu dandeessa, gowwomsuu dandeessa, yeroo takka nyaattee dhuguu dandeessa. Garuu maallaqni ganama haga fedhe sin oofu ittiin gammaddu. Kan namaati gaa, kan namaati. Kan kee yoo ta'e baay'ee itti gammadda. Baay'ee boru kiyya jettee, dafqa kiyyaan fuudhe jettee ilmaan keetiif, mucayyoo keetiif wanta gaarii kaayuun kan kee karaa rabbiitiin, karaa amantaa keetiitiin illee jaalatama guddaa kan argattu karaa kanaan. Kanaafuu obboleessa kiyya warri baay'ee miidiyaa Mubaarak Musammaa irratti kan waggaa 7, waggaa 2, baatii 5, baatii 6 dubartiin nyaatamne jedhan baay'eetu jira, boyaa jiran. Kanaafuu lakkisaa please kanarraa dargaggeessi Oromoo of eegaadha. Maaliif wanti kun Oromummaa keessa deddeebi'aa jira. Amaara keessa hin dhageenye hanga ammaatti. Tigraay keessa hin dhageenye hanga ammaatti. Saba biraa keessatti hin dhageenye. Maaliif dubartiin biraatti of eegu. Dubartiin Amaaraa of eegu. Dubartiin Tigraay of eegu. Isaan Oromoo garuu Oromoon kennataadha. Garaarraa bal'ataadha. Oromoon akkuma saba isaatiitti, akka lafa isaatiitti garaan isaa bal'aadha. Abbaa fedhee hammata, abbaa fedhee amana. Abbaa fedhee nyaachisa, abbaa fedhee obaasa. Kanaaf nuti Oromoon maaf akkana dubartii Oromoo miina saba Oromoo keessaa biqillee nuti Oromoo dubbachaa, nuti saba Oromooti jechaa dubartii Oromoo obboleettii keenya
haadha keenya kan taate kan boru fuunee jaartii keenya kan irraa ilmaan horachuuf deemnurra maaf akkana gootan? Lakkisaa of baabarru nama haa taanu. Namni nama gowwomsee miti kan guddatu. Dalagateeti abbaan fedhe gowwomsee abbaan fedhe hatee nama guddate gonkuma duniyaa tanarratti nama hin argine nuti. Qaanfatee maallaqni isaa sun harcee ilmaan isaatiif summii ta'ee malee namni fedhe dalagatee namni fedhe hatee kan laal ilmaan isaatii tana horate hin jiru. Yoo horate illee ilmaan isaa itti gaafataman. Maaliif maallaqni abbaan isaanii hateef dhaalchiseedha. Itti gaafataman maallaqni kanaa garuu maallaqni namaa duraan dursee hin barakatu hin guddatu. Nyaatteetuma kosii ta'a. Garuu seenaa mataa keetii fi seenaa maatii keetii xureessita. Maallaqa faayidaa hin qabneef. Kanaafuu of bari. Of bari yaa obboleessa koo. Of bari. Nama ta'i nama biqilchisi. Nama deeggari. Saba tokko of boodatti hin tuffatiin. Dubartii hin jibbiin. Hin tuffatiin. Kanaafuu dubartoonni ilmaan Oromootis warri biyya Arabaa jirtan of eeggadhaa. Of eeggadhaa. Qo'adhaa. Nama tokko qo'adhaa. Baruun dura qo'adhaa sirriitti. Akka barumsaatti, akka isiniin jedhe kitaabatti, akka faayiliitti babbanaati nama tokko sirriitti hubachuun barbaachisaadha. The left and the right before and the behind jetti faranjiin. Wanta tokko laaluudhaaf mirga bitaa fuulduraaf duubatti ilaaluun barbaachisaadha. Maaliif astireetii nuti irra deemnu, daandii nuti irra deemnu sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Kanaafuu erga hubanne wanti qo'anne miidhaa nurra hin geessu gonkuma. Kanaafuu sagantaan keenya gorsi kiyya asirratti xumuramee jira. YouTube kana like, subscribe gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa. Nu guddisaadha. Akka YouTube kana guddisnu abdii guddaa qabnaa. Kanaafuu har'a sagantaan kiyya asirratti xumuramee jira. Ilmaan Oromoo saba keenya isin jaalanna. Onnee keenya keessa jirtan. Onnee kiyya keessa jirtan. Oromummaan dhugaa isiniin jedha. Oromummaan onnee kiyya keessa jirtan. Viidiyoo like, subscribe gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa. Ciao ciao.